Hello students, welcome to Jara Physics Academy. Today we are learning Physics Grade 12, Unit 5 Basic Electronics. Specifically review question 5.4. Let us go step by step for better understanding. Or if you understood this lesson, don't forget to like, comment, subscribe to Jara Physics Academy. Question number 1. Describe the function of transistor in electronic circuit. Dalagaa transistoraa sarkwiitii elektirooniksii keessaa ibsi. Is a semiconductor device used to amplify or switch electronic signal. Tiraanzistara jechuun meeshaa gariin dabarsoo ta'ee yaa'insa kaarantii ol kaasuu fi akka bantuu fi cuftuutti kan gargaarudha. Transistor classified into two types, field effect transformer and bipolar junction transformer. Transformerri bakka lamatti qoodama. Field effector transformeridhaa fi bipolar junction transformer jedhama. When a third layer is added to semiconductor diode, BJT is produced or bipolar junction is produced. Duraan maal jennee baqqannoota lama yookaan maateriyaala lama P maateriyaaliidhaa fi inni maateriyaalii walitti finnee daayodii uumnee jechuudha. Daayodiin terminaala lama kan qabudha. Amma immoo daayodii sanarratti baqqana sadaffaa itti daballee tiraanzistara BJT argannaa jechuudha. Baqqana sadaffaa irratti daballaa jechuudha. Jalqaba jaanshinii tokko qofaatu ture. Semiconductorii daayodii irratti jaanshinii tokko qofaatu ture. Pidhaa fi inni qofaatu walitti dhufe. Yeroo sana jaanshinii tokko qofaa jidduu jira jechuudha. Amma baqqana sadaffaa yommuu itti daballu jaanshinii lama ta'a jechuudha. Yeroo inni P Nidhaa, N fi P jaanshinii tokko uumanii ammas P fi N jaanshinii tokko uumanii jechuudha. Walitti jaanshinii lama. Yeroo immoo PNPdhaa P fi N jaanshinii tokko uumu, N fi P jaanshinii tokko uumu jechuudha. Jaanshinii lama arganna jechuudha. Transistor is a three terminal. Daayodiin terminaala meeqa qaba jennee ture? Daayodiin terminaala lama qaba jennee ture. Transistorri ammoo terminaala sadi qaba. Two junction device used to control electron flow. Jaanshinii lama kan qabu. Akkuma walitti dubbanne jaanshinii lama qabaa jechuudha. Kuni kaarantii achi keessa yaa'u to'achuudhaafi jechuudha. Kanaafuu terminaalli sadeen tiraanzistaraa ammeetara, beeziidhaa fi kollektara jennaan. Answer: transistor is a semiconductor device used to amplify electrical signal and acting as a switch or gate. Transistorri meeshaa gariin dabarsoo ta'ee signaala elektirikii ol kaasuu fi akka balbalaatti kan hojjetudha. Question number 2. Which of the transistor current is the largest? Which is the smallest? Karantiin guddaa tiraanzistaraa isa kami? Xiqqaanoo kami? Answer: the largest current is emitter current and the smallest current is
base current. Currentiin guddaan tiraanzistaraa currentii immiitaraati. Currentiin xiqqaan tiraanzistaraa currentii beeziiti. Question number 3. The doping concentration of base in PNP transistor is tiraanzistara paanaapaa keessatti qabiyyeen xureeffamuu beezii maal fakkaata? A. Lightly doped xiqqoo xureeffama. B. Moderately doped giddugaleessaan xureeffama. C. Heavily doped baay'ee xureeffama. D. Not doped hin xureeffamu. Explanation. Transistor consists of 3 doped regions. Transistorri naannoo xureeffamuudhaa 3 qabaa jechuudha. Arranged in one of two ways. Karaa lama keessaa isa tokkoon qindaa'aa jechuudha. The first, P material sandwich between two N-type material form NPN. Yeroo tokko semiconductoriin gosti paadhaa akka saandwichitti jidduu semiconductorii N lamaanii gidduu dhufaa jechuudha. Yommuu sana tiraanzistara maal uumaa? Tiraanzistara NPN uumaa jechuudha. In the second, any material sandwich between two p-type material form PNP. Isa lammaffaa irratti semiconductorii gosti naadhaa semiconductorii gosa paa lama gidduu bu'ee akka saandwichitti gargaara. Maddii lamaaniin P'dhaa walakkaan N'dha jechuudha. In both NPN and PNP isaan lachuu keessatti the middle region is base. Naannoon walakkaa beezii. The outer region is emitter and collector. Gamni alaa immoo emiiteraa fi collector. Emitter, the outer region that supplies charge carriers, electrons or holes. Emiitterri gara alaatti kan argamuu fi innis akka maddaatti tajaajila. Hojiin isaa inni guddaan kutaalee biroof beeziidhaa fi kolleektaraaf utubduu yaa'insa elektirikaa dhiheessuudha. Utubduun yaa'insa elektirikaa holqota yookaan elektiroonota ta'uu danda'a jechuudha. Elektiroonota yookaan holqa yaa'insa elektirikiyaatiif dhiheessuudha. Sababni baay'inaan xireeffamuu isaa elektiroonota yookaan holqa hedduu akka maddisiisu isa gargaara. Emiitara yoo baay'ee kan xureessinu ta'e yookaan xurii baay'ee kan itti daballu yoo ta'e, xuriin baay'een emiitaritti dabalamuun emiitarri sun elektiroonota yookaan holqa hedduu akka maddisiisu taasisaa jechuudha. Elektiroonotaa fi holqonni baay'ee maddisiifamuun ammoo yaa'insa elektirikaa guddaa uumuudhaaf barbaachisa. So emitter heavily doped region. Baay'ee naannoo baay'inaan xureeffamudha jechuudha yookaan naannoo xuriin baay'een itti dabalamudha. Size moderately. Hammi isaa giddu galeessa jechuudha. Guddinni hamma isaa giddu galeessa. The second is collector. Collector, the outer region that collects the charges carriers.
Kolleektarri naannoo alaa tiraanzistaraa ta'ee gara alaa ta'ee innis maaliif gargaara? Collect the charges carriers. Elektiroonota beezii irraa dhufan walitti qabuudha. Hojiin isaa elektiroonota yookaan holqa beezii irraa dhufan walitti qabuudha jechuudha. Moderately doped. Xuriin isatti dabalamu ammoo giddu galeessa. Akka kan immiitaraatis guddaa miti. Akka kan beeziitis xiqqaa miti. Kanaaf hammi xureeffamuu isaa giddu galeessa. Sababni hammi xureeffamuu isaa giddu galeessa ta'eef inni bal'ina guddaa qaba. Hojii walitti qabuu kana keessatti ho'a guddaa waan uumuuf ho'a sana facaasuuf yookaan garduubaatti deebisuuf reversing bias jechuudha. Garduubaatti deebisee qabbaneessuudhaaf jechuudha. Size slightly larger. Hammi isaa bal'aadha jechuudha jara kaanirraa. Immiitaraa fi beezii wajjin wal bira yommuu qabnu hammi isaa saayiziin isaa bal'aadha jechuudha. Base, the middle region to minimize recombination and allow carriers to pass to the collector. Beeziin kutaa gidduu ta'ee yaa'insa elektiroonotaa immiitara irraa gara kolleektaraatti darban to'ata. Sababni xiqqoo xureeffamuuf yookaan xuriin xiqqoon itti dabalamuuf elektiroononni immiitara irraa dhufan beezii keessatti akka hin badne yookaan elektiroononni yookaan holqonni immiitara irraa yommuu dhufan beezii keessatti parsantii takkaa hamma 5 kan beezii keessa jiru wajjin walitti dabalamanii kan achirraa hafe kan sanarraa hafe parsantii 95 hamma 99 kan ta'u harki caalaan gara kolleektaraatti akka darban taasisa. Beezii kana yoo xurii baay'eetti daballee yookaan yoo baay'ee xureeffame maaltu uumama? Yaa'insi elektirikaa beezii keessatti waan baduuf tiraanzistarri sun gahumsa hin qabaatu jechuudha. Kanaaf wanni xuriin xiqqoon beeziitti dabalamuuf tiraanzistarri sun gahumsi isaa akka guddaa ta'uuf. So the correct choice letter is A. The doping concentration of base in PNP transistor is A. Lightly doped. Moderately doped B irra kan jiru eenyuuf ta'a? Kolleektariif ta'a jechuudha. C irra kan jiru immoo heavily doped eenyuuf ta'a? Immiitaraaf ta'a jechuudha. Question number 4. Which junction is the transistor is forward biased? Which junction reverse bias? Tiraanzistara keessatti qunnamtii kamtu looga gara fuulduraati? Qunnamtii isa kamtu looga gara duubaati? In properly biased transistor, the emitter base junction is always forward biased and the base collector junction is always reverse biased. Haalota lamaan yommuu ilaallu NPN dhaa fi PNP tiraanzistara lamaa jira jennee NPN irratti yommuu ilaallu N'n gara duraa jiru immiitara. Immiitarri kun baatirii negatiivatti hidhamee jira.
Maateriyaalli semiconductara keenyaa immiitaritti aanee argamu N'dha. N taayippiin ammoo elektiroonii baay'ataa jechuudha. Gama baatiriitiin ammas immiitarri elektiroonotatti hidhamee jira yookaan chaarjii negatiivatti hidhamee jira. Kanaaf chaarjiin negatiivni maateriyaala keessa jiruu fi ka baatiriidhaan walitti hidhame kun waan wal dhiibaniif elektiroononni maateriyaala inni keessa jiru kun garamitti yaa'u gara piidhaatti yaa'u jechuudha. Yookaan gara beezii pii kanatti yaa'u jechuudha. Hammi tokko parsantii takkaa hamma 5 erga beezii kanaa wajjin walitti makamee inni asirraa hafe parsantii 95 hamma 99 kan ta'u gara inni taayippii kaanitti achi darbaa jechuudha. Gara kolleektaraatti achi darba. Kanaaf gaa yommuu kana baatiriin keenya immiitarri negatiiva baatiriitti hidhamee immiitarri gama kaaniin inni taayippiidhaan irratti hidhamee jira. Kanaaf yommuu kana negatiivaaf negatiivni waan wal dhiibaniif maaltu uumama? Forwaard biyaasiitu uumama jechuudha. Gama duubaatti yommuu deebinu kolleektara irratti maateriyaala inni qabna negatiiviidha. Baatirii keenya immoo poozitiivaa wajjin walitti hidhamee jira. Kanaaf poozitiivni kun negatiiva isa inni keessatti yaa'e kana maal godha? Ofitti harkisaa jechuudha. Kanaaf yommuu ofitti harkisu bees kolleektariin beeziin maal ta'a? Ni bal'ataa jechuudha. Yommuu kana riivarsi biyaas ta'a jechuudha. Gama kaaniin ammas PNP irratti yommuu deebinu PNP tiraanzistara irratti immiitarri keenya Pdhaa wajjin walitti hidhamee jira. Gama kaaniin baatirii keenyaa wajjin poozitiivaa wajjin walitti hidhama. Kanaaf poozitiivonni lamaan wal dhiibanii jechuudha. Kanaaf poozitiivonni P taayippii kana keessa jiru yookaan maateriyaala semikondaaktarii garii dabarsoo paa kana keessa jiru garamitti yaa'a? Gara inni kanatti yaa'a jechuudha. Beezii gara beeziitti yaa'a. Beezii keessa yommuu galu immoo parsantii takkaa hamma parsantii 5 negatiivni kun poozitiivota gara isaatti yaa'an kana fudhatee parsantii 95 hanga 99 kan ta'u gara kolleektaraatti achi dabarsaa jechuudha. Kanaaf immiitarri keenya baatirii keenya wajjin poozitiiva waan hidhameef semikondaaktarri keenya asirratti hooliidha waan ta'eef yookaan holqota qabaa poozitiivaa wajjin hidhamee poozitiivonni lamaan waan wal dhiibaniif immiitar tu beeziin forwaard biyaas ta'a. Gama kaaniin ammoo kolleektarri keenya poozitiivaa wajjin hidhamee jira. Baatirii keenyaa wajjin ammoo negatiivaa wajjin hidhama. Kanaaf asitti poozitiivaatu jira. Maateriyaala keenya semikondaaktar piirra hoolotaatu jira. Poozitiivaa. Baatiriin keenya negatiivaa. Kanaafuu inni baatirii irratti hidhame kun isa maateriyaala piirra jiru kana maal godha? Ofitti harkisaa jechuudha. Negatiivni kun poozitiiva kana ofitti harkisaa. Yeroo kana maaltu uumamaa? Yeroo beestuu kolleektarii kana riivarsi biyaasiitu uumamaa jechuudha. Looga garduubaatu uumamaa jechuudha. Kanaaf immiitar tu beeziin jaankishiniin walqunnamtiin beezii immiitara beeziidhaa yeroo hunda looga fuulduraa yommuu ta'u beez kolleektariin walqunnamtiin beez kolleektarii ammoo yeroo hunda looga garduubaa ta'a. Number 5 in transistor if the current gain is 100 and the collector current is 10 milliampere, what is the emitter current? Tiraanzistara keessatti yoo reeshoon kaarantii kolleektara gara beeziidhaa 100 ta'e
Kaarantiin kolleektaraa 10 milliampeerii ta'e kaarantiin immiitaraa meeqa ta'a? So first we out our given beta equals to IC over IB, which equals to 100. IC equals to 10 milliampere. Our record is emitter current. Solution: emitter current equals to base current plus collector current. So first we out base current from the gain current or our beta. So beta equals to collector current divided to base current. When we crisscross, base current equals to collector current divided to beta, which equals to our collector current is 10 milliampere divided to beta is 100. So when 10 milliampere divided to 100, which equals to 0.1 milliampere. So emitter current equals to base current plus collector current. Base current is 0.1 milliampere plus emitter current is 10 milliampere. 0.1 milliampere plus 10 milliampere, which equals to 10.1 milliampere.